تالي كوجم توتا جالا توتا بوني تو بكم جرتو نغاكي سني اي مالو جتو واش نو جتا اللي ما يتم بيك اولاني مرة تيسو يرون دا اي كول برانكي كينيا هر اه كاليسا اي ارتست مرغتو كول برانكي غوني تو ري با كتا سرفا سارامو ارتست يوسان جيتا هون قبن نيتين جرا ارتست يوسان جيتا هون اتي بلبلو دان akkuma dheengadda goone sana goona har'a siiriyas ta'e manaasaa maaliif inni kun dhiiraa sababiiteef yoo isaaniin irraa mammaakuma qaba mee nan waamsa silkii yoo isaanii kunooti nan bilbilaafi jechuudha yoo isaan geeta'uun nan mollaaltan jirtula waan inni ittiin jedhu hin beekan. የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ መከላከያ መንገዶችን ሳይዘናጉ በሚገባ በመ ሄሎ ነጋ ኬቲ Yosan gate on miti. Yosan gate on ida miti. Tole animo bonsan jerama. Bonsan jerama. Tole. Yada toko toko fin si bil bile. Tole. Innis mal set. Ah. Sirba ke sirba afurmo sadi sirbiter tamma jamma mat. Afur sirbiter mini. Odio fana Shaninta Shaninta Ah ya shanyata kamta ta se rusana Ah sirbich beta nutuke garmale nutuke Yeah baka jiramini na arse nan Na arse sirbich bay na arse Tore inni shana fan kun momal jira mayen kun Shanafani. Sirbichini shanafan mal ture. Ebon si awranu demone. Ebon si awranu? Ejer. Okay, ebon si awranu nanjette galatomi. Ani si ingen sirbichatu. Ebon si awranu ya. Okay. Ma jina jene. Ana ni jene chunai. Akar va detti fot. Tole ega ijoolle lama qabda natti fakkaata. ijoollee lama qabda mini yoo isaan kiyya inni sinni bu gaaffii kee biraa bitaan fuuteettaa jechuun barbaade gaaffiin koonni xumuraa fuuteettaa jechuun barbaade tole maal si dhibe innis oo yoo isaan guddaa galatoomi hello yoo isaan prank call prank jedhama boonii tuub irraa sii bilbilaatiin jirra call prankii dha boonii tuub irraa sii bilbilaati irraa yuutuubii dha dhaabbata yuutuubiiti guddaa galatoomi yoo isaan baay'ee si jaallanna call prank si gochuuf turre ati garuu beetta haasaan kee nama sodaachisa sin sodaadhe dafee malee waan baay'een si ijjinaa sa'uuf ture malee waan baay'een si gochuuf ture aafu aafu akkas ta'a kana jabaadhu baay'ee si jaallannaa si jajjabeessuma barbaadeetani aartii oromoo keetti gahee guddaa taphachaa aartaa guddaa guddaa nuu jiraadhu baay'ee moote ayyaayyee guddaa galatoomii boonii tuub seentee ilaaluu hin dandeessaa boonii tuub yuutuubidhaan seentee daawwachuu hin dandeessaa liivi gochaa jirra dhugaa dhugaa guddaa galatoomii chaaw gama shamsoota jaallattoota keenya yoosaanii sin sodaannarra yoosaanii sunan sodaadhe jalqabuma eeboon saawaraanu sirba keenya shan afaan maal jennaan eeboon saawaraanu naan jedhe nanne garmaleenne nan sodaadhe bessuma malee yoosaanii gudii gochuuf hin ture waama fedheefu si maaliif yuutuubii sabiskiraayib hin gootan maaliif yuutuubii keenya sabiskiraayib hin gootan quba sin dhukkuba maaliif amman nan haare bakka booda keessa haaruutti hin kee foloo hin gootanii sabiskiraayib hin gootanii sheer hin gootanii yuutuubii maal hin beettan moddoosa guddaa galatooma foloo godha torbee dhufu immoo artistii
beekamaa tokkoon qabadhee dhufa. Kaameraamaan Isaayyaas Liyoon Isaayyaas Laggassee TikTok follow gochuun dagatina. Maal tafe waan hafe jira. Torbee dhufu eeguun qabadhee dhufa laata. Torbee dhufu itti yaada artistii beekamaa tokkoon qabadhee dhufa. Galatoomaa bakka. Galatoomaa arsinaa subscribe gootan maal godhu. Galatoomaa.